Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala kootii kan taatan marti keessaanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam turtan akkam sa'a kana geessan an obboleettiin keessan nagaa guuturraa faa qaba. Nageenya na bukkee ture simbirallee jiraatu isiniin jecha namoonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe like gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Kan maatii koo turtan immoo hanga yoonaa yaadawwan garaagaraatiin na deeggaraa turtan galatooma galata guddaa na biraa qabdan isiniin jechuu jaalladha. Deebi'ee dhufee jira. Akkuma jalqaba irratti argitan kana jechuudha. Har'a obboleewwan koo nama akka kootii yookaas immoo ijoollee shamaraa akka kootii gola namaa keessa jiraniif gorsa xiqqoo takka qaba. Maaliif namni akka isatti fakkeessatti yookaas immoo akka ilaalcha sammuu isaatiitti dubbata na of galchaa isiniin jechaati. Innis maalidha? Baay'een keenya jechuudha. Of jijjiiruudhaaf akkuma nama kamiitiyyuu jechuudha biyyoota garaagaraa keessa facaanee jirra. Haa ta'u malee mootuu jechuudha bakka lafa baanee yookaas mootuyyuu kaleessa eessa akka kaane har'ammoo eessa akka jirru akkasumas immootu baay'een keenya warri kaleessa wajjin biyya baane suni eessa jiran meeqa isaaniitu hamma yoonaa lubbuudhaan jira meeqa isaaniitu immoo lubbuudhaan darbe nutoo har'a geenyee hojjannee guyyaa har'aa kana eeguu kanatti meeqa keenyatu waaqa galateeffata akkasumas immootu meeqa keenyatu yoo kaayyoo ittiin biyya baane sana galmaan ga'ee meeqa keenyatu immootu kan sanayyummoo galmaan hin gahin karaatti hafee waan jedhudha. Maaliif jennaani namoota baay'ee miidiyaa irratti nan argaa. Namoota baay'eef akka fakkeenyatti gaafan fudhadhe jechuudha. Ilaalchi namoonni qabanii baay'ee tokko na ajaa'iba iddoo tokkotti jechuudha. Innis maalidha? Keessattuyyuu maaliif kaleessa gaafa biyyaa baanu mee baay'een keenya waliin somnu dhugaa walitti haa himnuuti jechuudha. Maaliif jennaani bakka waggaa lama yoon hojjedhe waggaa lama qofa yoon hojjedhe nagaa deebi'an ittiin hojii tokko banadha jennee biyyaa baana gaafa as geenye garuu waggaa lamaan sana gaafa geenye waggaa tokkoon hojjedhe sana booda gala jenna waggaa sadi ta'a sadeen sunis hin darbaa afuriin hojjedhee gala jenna maaltu saniin nu eega isinitti fakkaate baay'een keenya jechuudha ijoollee baay'ee nan laalallee ijoollee baay'eellee nan taajjabaan yeroo baay'ee jechuudha maaliifi akka abaluutti jedhu kunis maalidha? Akka abaluutti hoggaan siniin jedhu hiriyaan kan koo mana ijaartee jirti. Anillee mana sana ijaaree xumuree isheen meeshaa galchitee jirti. Akka ishee sanatti fakkeenya isheetti anillee meeshaa mana guutuu galchuun qaba. Isheen meeshaa akkasii sana galchitee xumurtee immoo waan akkanaa kana bitti anillee dirqama kan akka ishee sana bitachuun qaba waan jedhudha jechuudha. Fakkeenyaan isinii fudhadhaati micayyoo TikTok irratti masii jedhamtu takka. Mucayyoo sun baay'ee tokko natti toltillee difiratii ishees ta'ee wantoonni adda addaa yookaas immoo ilaalchi isheen qabdu dhugaan isiniin jedha baay'ee tokko natti tolti baay'een ishee dinqisiifadha maaliif jennaani nama mana godhatee yookaan bultii dhaabee hojjetatee jiruu isaa fooyyessuudhaa fi ijoollee ishee sana abbaa manaa biratti dhiistee biraa deemtedha waan ta'eef kan dhuftes baadiyyaa irraa ammallee kan galte baadiyyaadhumatti asii galtee maallaan jedhan jettee maaliif buna harkaan tumta? Maaliif maashina fudhattee hin galle? Akkamitti biyya arabaa waggaa kana hojjettee galtee buna harkaan tumta? Naan jedhanii buna sana harkumaan nan tumee dhugee maalan ta'e wayin du'ee kunuma hin jiraa jettee marsii deebisteef jechuudha. Ijoollee koomentii sana barreesseef jechuudha. Maaliif isin jechuu barbaadeetananii? Maaliif jennaani? Namni akka abaluutitti yoo jedhee iddoodhuma kaleessa jiru sana hawwiinsaa suni abjuu ta'eetuma hafa malee yoomiyyuu hin milkaa'u. Sababii isaas akka abaluutti osoo hin taane akka keessanitti. Maaliif mucayyoo sun amma maashina sana bitachuu wallaalteeti miti. Akkasuma immoo ijoollee baay'een soofaa maaliif hin galfanne soofaa mana keetti hin galfatiin maaf galtee jedhu. Baay'ee tokko na ajaa'ibe dhugaa rabbi. Maaliif wallaalteeti isheen garuu waan ishee baasu karoora isheetu beeka karoora dhuunfaa isheeti waan ta'eef namni tokko akka karoora sammuusaatti akka ofiisaati ilaalchi sammuusaa isa ajajeen jiraata malee dirqama ollaa isheetitti namni tokko ishee waliin biyya hambaa deemee hojjete soofaa bitate mana fooqii ijaareedhaaf ishee fooqii sana ijaaruun irraan eeggamu maaliif waan barbaaddu waan ishee ga'u hojjetattee galtee jirti waan ishee barbaachisu hojjetattee xumurattee hojjechuudhaafis immoo maallaqa ishee barbaachisu fudhatteetu galte isheen maaliif namni tokko waan biyyaa ba'eef galmaan gaatu malee gara biyyaatiitti hin deebi'u. Haa ta'us malee mootu biyya hambaa kana yeroo isin jedhu waggaa dheeraa hojjettaniidhaaf umurii keessa waggaa 20-30 asitti fixxaniidhaaf wanti si yaaddan suni akka abaluutitti jettaniit yaaddan taanaan yoomiyyuu galmallee hin ga'u yoomiyyuu itti hin guuttaan maaliif jennaan ilaalcha keessanii miti ilaalcha nama biraatiin jiraataa jirtan waan ta'eef jechuudha. Kanaaf yeroo tokko ilaalcha sammuu keessaniitiin jiraadha ilaalcha namoota biraatiin hin jiraatina maaliif
namni suni wantoota isa barbaachisu guuttateera. Kun kan isaati. Ilaalcha nama sanaati. Kan koommoo nama sanaan adda ta'uu qaba. Fakkeenyaaf isiniif ijoollee kana maqaan dhawulleedha. TikTok kanarratti hin beektanii jalqaba hiriyaa lubbuu yookaan hiriyaa nafsee waliin jechaa turanii takka turan immoo akka isaan itti udaan wal diban jechuudha. Achi kaanii har'a takkittiin jechuudha. Maaliif hamma ta'e tokko hojii ishee dhuunfatti inni hojjetatti oduma arrabsamtus oduma wantoota baay'ee jedhamuunis hin dhageessu. Maaliif suni kaama kaayyoo isheeti. Hoggaan ishee irratti ilaalu jechuudha. Kaayyoo ishee sababa ta'eef namni arrabseedhaafis namni atiin fokkatta jedheefis atiin dhaabbatan bareeddu. Akkas taatee waan barbaadan jedhaniini ittiin dhaga'amu. Maaliif amma kaayyeeffatte hojii sana kutannoodha itti kaateerti waan ta'eef sun isheen deebisu jechuudha. Ilaalcha isheetiin jalqabde waan ta'eef. Garuu waan isheen sana hojjetteef hojii ishee sana fakkaata gaafa dhaqanii warroonni hiriyaa waliin jedhanii wal harkaa nyaatanii dhugan sun hojii fakkeenya akka ishee sana yeroo dhaqanii hojjetan maal ta'a jira wanti suni wal kuffisuu yookaas immoo tuyyuu akka abaluutti jechuudha. Maaliif namni sun duraanii osoo namni sun hojii sana hin jalqabin duraan hojii sana jalqabeera taa'atuma tureemi. Isheen abbaan sun jalqabeennaan immoo gaafa jalqabu maal ta'a akka abaluutti jedhama. Kanaaf ani maqaa namaallee hin dha'u garuu fakkeenya isinii fudhachuu barbaadeetinanii. Kanaaf baay'een keenya jechuudha. Kanaan umurii keenya gola namaa keessatti finna. Kanaaf namni tokko makiina biteedhaaf dirqama isin makiina bituun isinirraan eeggamu. Maaliif suni kaayyoo nama sanaati suni ilaalcha nama sanaati. Isinillee kaayyoo dhuunfaa keessanii akka sammuun keessan isin ajajette malee fakkeenya nama biraatirraa fudhattanii akka sanatti deemna yoo jettan kaleessallee bakkuma kufaatii har'allee bakkuma kufaatii jirtu jechuudha. Kanaaf maaliif namni tokko waan isa barbaachisu ofii isaatii keessa isaatti hin beeka. Waan isa barbaachisu sana immoo erga guuttatee kan namaa sana fakkeenya namaa sana fidee kan isaa taasisuun dirqamas miti. Kanaaf akka sanatti hin yaadinaadha. Wanti sun akkasitti yoo yaaddan ta'e hedduma kaleessa jirtan san jirtan malee jijjiirama tokko hin fiddan namoonni akkas akkasii jechuudha. Kanaaf micayyoo sun dhugaa malsi akkas akkasii gaafa isheen deebistu baay'ee tokko natti tolte baay'ee tokkollee barumsa irraa fudhadhe. Maaliif kaleessas baadiyyaadha hin bahe har'allee baadiyyaadhuman jiraadha. Kanaaf kanan baadiyyaa gahu hin jiru itti sirriidha. Maaliif jennaani isheen irraa akka namoota waan kaatamaa yookaas immoo magaalaa jiraataa jiranii midhaan shamatti yookaan bittee miti kan nyaattu jechuudha. Maaliif abbaan manaa ishee gabareedha qotee galchaa. Isheen immootuyyuu kan baatee tokkoffaa kaayyoo ishee isa biratti nama hojjetu kan abbaa manaa ishee suni nama cimaa hojjetu taanaan ijoollee sanayyuu qabee waggaa hamma kana eegee ishee mana qabee ishee eegee jechuudha. Kanaaf isa biratti immoo isheen maal goote waan ishee barbaachisu tokko wayyuu ishee hanqatee waayii itti guuttachuuf jennaan baatemii biyya sana guuttannaa nu galte. Kanaaf suni ilaalcha isheeti. Ilaalcha isheetiin immoo zanaafataa jettee jiraataa jirti. Karoora dhuunfaa ishee waan ta'eef jechuudha. Karoora namaatiin miti kan jiraataa jirtu. Kanaaf namoonni baay'een jala deemanii maaliif waggaa hamma kana teechee soofaa osoo hin bitanne akkamitti biyya harabaa hojjettee galtee ati harkaan buna tumtaa sun ilaalcha keessanii. Sini galee namoonni akkas akkasitti ilaalcha akkasii qabdan suni sammuun keessan baay'ee faallamee jira. Maaliif fakkeenya nama biraatirraa fudhachuudhaan jechuudha. Kanaaf isheen immoo har'a birrii sana waan guddaadhaan hojjetti isheen maaliif isin jedhe wacii hin qabdu. Waggaa xiqqoo hojjettee isin kan waggaa 10 waggaa 20 umurii keessan biyya namaatti fixe caalaa hojii guddaatti hojjetti micayyoon sun maallaqa saniin tokkoffaa wacii hin qabdu. Namni magaalaa irra jiraatu mana kiraayin kaffalaa, bishaan hin bitaa, kan ittiin bobeeffatu hin bitaa, istoofiif hin kaffalaa, kasalaaf hin kaffalaa. Mee waa baay'ee waa meeqatu jira. Namni gaafa biyya namaa dhufnu osoo birrii hamma sana maaliif birrii har'a asitti soofaa ittiin bitu malee maaliifan maashina namni tokko galfate ani galfachuu didee jennu sana walakkaa birrii sanaa osoo qabaannee biyyaa hin baanu hojii ittiin uummannaa sanumaan hojii dhuunfaa keenya hojjenna ture jechuudha. Gaafa biyyaa baanu hamma sanayyuu waan of harkaa dhabneef birruma xiqqoo hojjedhee of harkatti argadha malee galiin hojii dhuunfaa kootii banadha jennee biyyaa baane waliin dhoskinu baay'een keenya jechuudha. Kanaaf iyyuu baay'een isaanii mootu jechuudha. Akka sana bira iyyuu ga'uu dadhabanii karaatti hafanii allaattiin isaan nyaatee biyyoota garaagaraa keessatti reenfi isaaniillee gara biyyaatti deebi'uu dadhabe baay'ee isaanii jira. Kanaaf nuti maaliif waan harkaa qabnutti yaa Rabbi galanni siif haa ta'u isa nuu kenniteef kan boru immoo atitti nuuf guuti jennee keenyuma sanatti jechuudha. Akka abaluutti fakkeessinee osoo hin taane akka keenyatti yoo jiraanne eenyuun olitti illee hin jiraanne eenyuun olitti illee hin jijjiiramna jechuudha. Kanaaf hojiillee hojjechuuf yookaan maal goona fakkeenya namarraa fudhannee osoo hin taane bakka jiramii sammuu keessanii hojii dhuunfaa keessanii uumaati. Waan isin baasu wanti suni hojjettanii isin
gabii akka isiniif fiduu akkasii mootu jechuudha jijjiirama yeroo gabaabaa keessatti fiduu hin dandeenya waan jedhamu tilmaama ka'aatii hojii sana. Kanaaf wanti suni nu fayyada boru waan kana hojjennee tooniyyuu milkaa'uu dandeenya waan jedhu itti yaaddanii sammuu keessanii ilaalcha sammuu keessan keessa madda yoo ta'e ittiin illee milkooftan guddina birallee ni geessan jechuudha. Kanaaf maaliif kan namarraa fakkeenya fudhatta yoo sababa namni sun hojii sana hojjeteef isaan irraa laaltanii hojjettan taanan garuu maaliif namni suni hojiin sun akkuma si yaaddan namni sun yoo kassaree isinillee kassartan jechuudha. Maaliif namni suni waan dhama'e waan hojjete sanarraa maaliif namni gizee tokko akkuma argachuun jiru dhabuun illee jira akkuma immoo bu'aa buusuun jiru kassaruun illee jira waan ta'eef namni sun yoo kassaree isinillee faana kassartan jechuudha. Maaliif jennaanii ilaalcha sammuu keessaa madde osoo hin taane fakkeenya nama sanarraa fudhattanii hojjetan sababa ta'eef jechuudha. Kanaaf wanta tokko hojii uumuudhaaf yookaan hojjechuuf gaafa kaatanii kan sammuu keessaa madde ta'uu qaba. Maaliif waan xiqqoo hin taane maaliif namni xiqqoorra ka'ee guddaarra ga'a sababa ta'eef jechuudha. Kanaaf baay'een keenya sababa saniini kan biyya namaa keessatti umurii keenyaaf hin jechuudha. Maaliif wanti hundumti isaayyuu jechuudha akka keessanitti malee akka namaatti jiraachuun tasumayyuu isinirraa hin eeggamu. Maaliif namni tokko jireenya dhuunfaasaa jireenya mataasaa jiraata malee jireenya nama tokko bakka bu'ee dhaqee jiraachuu sababa hin dandeenye fi egaa obboleewwan koo wantoonni kun ammarraa dubbadhe kun yeroo baay'ee nan ilaalaa namoota baay'ee fakkeenya godhadhe jechuudha. Komintii kana jalatti gaafa isaan barreessanii odoo ana ta'ee osoon kana guutiin hin galu odoo ana ta'ee osoon kana hin bitatan osoon soofaan bin osoon firiijiin bin osoon maaliin isiniin jedha dhugaa rabbi jechuudha. Maaliif waan mana madaamii keessatti yookaan mana gola arabaa keessatti argan hundasaa maaf gallee nuti guuttachuu dhabne waan jedhu jechuudha. Kanaaf suni jechuudha maaliif namni hammamiyyuu jechuudha. Nama ta'eetoo jechuudha namni foon uffatu hawwiisaa guddaadha. Garuu immoo namni waan sammuusaa keessatti hawwe sana hunda al tokkotti hin argatu eenyumtuu jechuudha. Oolee buree turee ka'eeti kan inni lafa hawwiisaa sana guuttachaa deemu. Isumayyuu namni yeroo kamiyyuu dachee kanarratti waan yaade hundasaa guuttatee naga'ee jira. Kana booda maallaqni kun nan barbaachisu hin hojjedhu. Jedhee sin beeku hin jedhamullee jechuudha. Maaliif jireenyi hin guutu? Jireenyi tasumayyuu hin guutu jechuudha. Maaliif namni kamiyyuu jechuudha. Mee laala fakkeenya fudhadhaa. Inni fooqii tokko ijaaree 2 dabaluu irratti jedha. Gaafa 2 ga'e 3 jedha. Gaafa sana xumure immoo makiinaa bitu malee jedha. Makiinaa tokko gaafa bite 2. Eenyumti abbaan barbaade abbaa qabeenyaa laala. Hirrafiin bula. Sijjammar hamma hiyyeessi hirriba gahaa rafuu inni qabu yookaan abbaa qabeenyaa kan jedhamu rafu. Maaliif hiyyeessi sun maaliif rafa isinitti fakkaate? Waan qabu sanarratti waaqayyoon galateeffatetti yaa rabbi kan boru immoo situ beeka jedhee waanuma xiqqeessu sanarratti guddisee waan waaqaaf galata galchuufu maal ta'a? Kan san caalu jechuudha osoo inni yaadin irratti dabalee kennaaf rabbiin jechuudha. Kanaaf inni qabu sun immoo maal ta'a osoo kan harkaa qabu sana iyyuu nyaatee hin fidne ittiin beekne boru akkanan godhaa iftaan akkanan godhaa abaluuf maallaqa biddireesseen ture ji'a kanatti yookaan waggaa kanatti dhalaanan irraa deemfadhaa yaada. Sanaaf iyyuu jechuudha hirribuma hin qabu jechuudha namni qabu tokko yookaas immoo namni abbaa qabeenyaa jedhamu tokko hirriba gaarrafu hiyyeessa san turra rafa jechuudha. Kanaaf fooqii asii ol waaqatti samaayitti 10-20 ijaaree mana citaa keessas rafee inni tokko soofarra taa'ee inni tokko mootummaa dabiirra taa'eedhaa fi dachee kanarra darbamuun hin oolu hundumtuyyuu dhiisee darba. Maaliif jireenya darabaa sababa ta'eef jechuudha. Eenyumtuyyuu jireenya darabaa jiraataa jirra malee eenyumtuu waggaa kuma dachee kanarra hin jiraatu. Kanaaf jireenya ammasii sanaaf immoo fakkeessee jiraachuurra karaa dhugaa akka waaqayyoon jalqaba gaafa na uumu chaansiin kee kana carraan kee kana jiraatta kana maggabamta kana hojjettee kanaan argatta galiin kee karaa kana siif dhufa jedhee waaqayyo gaafa sin uumu gaafa gara dachee kanaatti sin fidu sababa tokko malee miti kan waaqayyo siniif eebbise sanaanii karaa dhugaarra osoo nama na barbariin osoo maallaqa namaa tokko ofitti hin dabarsin osoo hin sobin osoo hin hatin jireenya rakkattuumaaf hin taane qulqullummaa keessan hin jiraattanii dachee kanarraa darbuun filannoo guddaadhas hin argamullee namni waan sana guuteetii
darbe dachee kanarraa jira jedhee ani yaadu akka kootti jechuudha. Maaliif eenyumtiyyuu dogongoraa oolla waan ta'eef jechuudha. Garuu mootu keessattuu ijoolleen akka kootii ijoolleen gola namaa keessa jirru kun yookaas immoo biyyarraan faffacaane kuni barumsa isa biyyatti barattan yookaas immoo barumsa isa qalamaan barattan caalatti kan jireenyi isin barsiiste kun sana caala akka kootti jechuudha. Waa baay'ees barattan waa baay'ee jechuudha. Gama kootti anaaf biyya namaa yookaatu golli namaa barumsa guddaa jechuudha. Kanaafuu akkasitti mootu arginee kaanee maaliif umurii keenya gola namaa keessatti fixu? Maaliif akka abaluutiitti hin jiraadha jedhee osoonan immoo bakka garaa kootii hin gahiin osoon akka namaatitti guyyaa tokko aara galfiin argatin uffadhee bareedee akka hiriyaa kootiitti kolfee hin taphatin irriiba gahaa tokko hin rafin maaliifan gola namaa keessatti kushinaa gandaa keessatti ani umurii koo fixa ta'uu hin qabu. Kanaaf waan akkas akkasii sana yaaddan taanaan yoomiyyuu gola namaa keessa baatanii hin galtanii boruun kana godhaa iftaaniin kana godhaan dacheerra nama dhabamsiise sababa ta'eef jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyyaa namoonni ilaalcha akkas akkasii qabdanii tasuma sammuu keessaa balleessadha. Biyya Arabaa turtee tokko waggaa 2-3 hojjettee dhuftee buna harkaan tumatte yookaas immoo soofaan mana ishee hin jiru waan barii laastikii irra teenye kan isiniin jedhe suni mana keessan deebi'ee toonii keessumminnatiin dhufin isinii galee. Maaliif jennaani akka nama sanaatti osoo hin taane akka dhuunfaa koottan jiraadha sababa ta'eef. Kanaaf namoonni ilaalcha akkasii qabdan tasumayyuu dogoggora guddaadha. Ani akka kootti jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha. Jechoonni akkas akkasii sun gurra jala nan darban jechuudha. Maaliif akka kootti saawwan jiraadhuuf akka namni jiraatetti jiraachuu saban hin barbaanneef gurra jala na darba jedhee hin yaadu. Egaa obboleewwan kiyyaa yoon dogoggora dhiifama naaf godhaan isiniin jedha. Maaliif kuni akka ilaalcha kootti yeroo baay'ee waan na ajaa'ibu yookaas immoo waan an argaa oolu irraa maafan hin dubbanne jedhee waan keessa kootti dubbachuudhaaf fedhiin keessa koo jiru baasee isinitti dubbadhee jira. Lafan dogoggoretti dhiifama naa godhaadha. Namoonni ilaalcha akkasii qabdan ilaalcha akkasii sun badaadha. Ilaalcha gadheedha. Irraa of deebisaadha. Egaa Waaqayyo hunda keenyayyuu kan biyya irraa faffacaanee biyya hambaa keessa jiru hunda keenya Waaqayyo nagaan gara biyya keenyatti nu haa deebisu. Fayyaa nagahaan maatii nagaa biyya nagaatti hunda keenyayyuu nu haa galchu. Waaqayyo waan yaaddan hundasaa galmaan isiniif ga'ee rabbiin hundumayyuu alaamaa ittiin biyya baataniif isinii guute nagaan biyya keessanitti isin haa galchu. Jiruun hin guuttu yoomiyyuu. Kanaaf yoo ofuma keessanii isin nu ga'a jettanii guddaatti osoo hin taane xiqqaatti jiraattan hundumtuu nama ga'a. Waaqayyo sanuma namaaf eebbisa. Kanaaf akka sanatti yaadaan isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraa walitti deemnutti turtii gaariin isiniin jedha. Namoonni yaada bal'aa qabdan koomentii jala naaf kaa'uu hin dagatinaa. Turtii gaarii. Baay'een isin jaaladhu, baay'een isin kabaja. Laayikii sheer gochuudhaan walaa jajjabeessinu. Yaadnillee akkasumas barumsa hedduu namaaf ta'a waan ta'eef yaada waliif qooduun gahaadha. Koomentii keessan kaa'uu hin dagatinaa. Turtii gaarii.